Yaa dargaggoo Islaamaa, yaa ilmaan nama gaarii, beekumsa siifachii qoradhuun barii dachee biyya lafaa ji'oogiraafii fi sirii information saayinsii, waa'ee kompiitarii, dagaagina biyya baayoo keemistirii, oomisha guddina akkaataa industirii, mechanical ta'uu civil injineerii, qonnaadhaan misoomuuf waa'ee agriculture, ilmaan barsiifachuun taabii hedduu qabdi. Barnootatti yoo tartuun dadhabde, Rabbitu gargaara, jabeeffadhu abdii. Boruu siif gammaddii faayidaa saalaallaan baruuf barsiifachuu wanni dhiibne teenyuuf, namni borummata tajaajilu eenyu? Har'a kunoo biyyaaf waa gochuu hin dandeenyu. Kaleessan baranneef takka teenyu. Kun hundinuu eegaa nummoo eenyu leeyna? Yoo baranne hamaaf gaarii addaan beeyna.